Doolaara miliyoona tokko hin barbaadu jedhe. Baran dargaggeessa ta'ee hojii wangeelaaf Leseettoo adeemetti mana kiraa kaffaluu dadhabeen ture. Gatiin mana kiraa ani baasu ji'atti doolaara 50 qofaadha. Ta'us hin qabu waanan ta'eef fuula gooftaa duratti kadhannaadhaanan dhiyaadhe. Guyyichis ga'ee sa'aatii ani itti kennu qabus irra darbe. Waaqayyo amanamaa waan ta'eef naaf deebisa jedheen eeggadhe. Amman taa'ee dhiphadhu mee daandiitti ba'een qilleensas fudhadha jedheen murteesse. Osoon daandii gubbaa adeemuu sagaleen hafuura qulqulluu anatti dubbachuu isaa nan dhaga'e. Innis doolaara miliyoona tokko akkan siif kennu ni barbaaddaa naan jedhe. Anis baay'ee rifadhee takkas itti yaadee kana booddee sagalee kiyya ol fudhadheen gooftaa ani doolaara 50 qofaan si gaafadhe. Ati immoo doolaara miliyoona tokko siif kennuu naan jette. Ani garuu doolaara miliyoona tokko hin barbaadu. Garuu lubbuu haaraa miliyoona tokko naaf kenni anis gara mootummaa keettan fidaan jedheen. Kana booda Waaqayyo deebisee sababiin waamichaa yookaan koolingii keetis kanadha naan jedhe. Yeroo jalqabaafis konfiraansii biyya Naajeeriyaatti geggeesse irratti namoonni miliyoona tokko guyyaa tokkotti gooftaatti amanan. Waaqayyo gooftaa Israa'eliif galanni bara baraan haa ta'u. Dhaamsa gabaabaa ilmi namaa isa bade barbaaduudhaaf fayyisuudhaafis dhufeera. Luqaas 19:10 xiyyeeffannoo guddaan fayyuu lubbuu namaaf ta'uu qaba. Kanarra kan darbee wanti Waaqayyoon gammachiisu hin jiru. Akkuma kanatti cubbamaan tokko yaada garaa isaa geddaratee gara Waaqayyootti yommuu deebi'u ergamoonni Waaqayyoo akka itti gammadan isinittan hima. Luqaas 15:10 Kanaafuu tajaajiltoonni ganamaa galgala hiyyeessota Waaqayyoo saamaa, zayita, bishaanii fi gastaawusii gurguraa wangeela badhaadhinaa yookaan prosperity gospelii lallabdan, abdii akka fixeensaa amantootaaf kennitan, sobdan, maqaa Waaqayyoon nagaddan, hojii rakasa akkasii dhiisaatii wangeela ilma Waaqayyoo isa qulqulluu lallabaa. Egaan wanta kanaan olitti dubbatame kan jedhe Evangelist Reinhard Bonkeetu jedhe. Egaa namni Waaqayyoo kun nama Waaqayyo guddaa itti fayyadamuu fi nama hojii wangeelaa sirriitti hojjetedha. Waaqayyo baraaf jireenya isaa haa eebbisuu, irraa barattu jennee yaadnaa. Eebbifamaa, waliif qoodaa, subscribe, share gochuus hin dagatinaa. Gonfoo miidiyaa keessan immoo jajjabeessaan dhaamsa keenya eebbifamaa.